باب تحريم سماع الغيبة. Maal goona ree waraabne. Baabu tahriima haraamummaatti dubbannaa jedhe dhageeffatuun hama dhageeffatuun. وأمر من سمع غيبة محرمة بردها. Ajajuutti dubbannaa jedhe nama hama dhagee deebisuu nama isa irratti ari'eera. والإنكار على إيه؟ قائلها. Waan gaarii ni ta'a waan hamtuun fakkeenya. Eba maqaa dha'uu hin qabdu cinaa qabuu dandeetta malee maqaan dhooftu nama. Hin taatu. Naam. والإنكار على قائلها. Wal inkaari jibbuutu dubbannaa jedhe guyyaan addaa guyyaa 10 25ffaa jiini ammoo arfaffaa barri 1444ffaa waraabneef irra deebinee afwan haya. والإنكار على قائلها. Nama isii jedhu isa irra inkaaruutu dubbannaa nama waan hamasan dubbatu. فإن عجز. Yoo ammoo dadhabe. أو لم يقبل منه. Yookaan ammoo inni irraa hin qeeballe. فارق المجلس إن أمكنه. Teessoo irraa ba'aa jedhe yoo isaa mijate. قال تعالى. Rabbiin olaan ni jedhe. وإذا سمعوا اللغو. وإذا سمعوا yoo dhagan moomintoonni سمعوا اللغو tapha yeroo dubbii kufaa yoo dhagaani. أعرضوا عنه. Irraa garagalanii. وقال تعالى. Rabbiin olaan ni jedhe. والذين هم عن اللغو. معرضين والذين هم عن اللغو معرضين warra tapha irraa garagaluu jedhe waan kufaa irraa. وقال تعالى. Rabbiin olaan ni jedhe. إن السمع والبصر والفؤاد. إن السمع والبصر والفؤاد dhage gurrinii fi ijjini ijjeenii fi qomti jedhe. كل أولئك. كل أولئك cufti isaaniitu jedhe. Anhuma كان عنه مسؤولا. Irraa gaafatamoodha jedhe waan daddalagan jechuudha naam. وقال تعالى. Rabbiin olaan ni jedhe. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا warroota ayata tokko keessa sesseenan yoo argite. فأعرض عنهم. Isaan irraa garagalii jedhe. حتى يخوضوا في حديث غيره. Haga waan hadiisa kan biraa keessa seenitti waan sesseenuu kana waa'ee rabbii keessa kitaaba keessa sesseenuu isinii waan biraa keessa seenii irraa garagalii jedhe. وإما ينسينك Yoo الشيطان. sheexanni ammoo si dagachiise. فلا تقعد بعد الذكرى. Eega yaadannaa kiyyaate eega yaadattee bira hin taa'in jedheen. مع القوم الظالمين. Orma kaafirtoota waliin hin taa'inii jedhe. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه. Abba Dardaa si odeessa rabbi sarra haa jaalatu jedheeni. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم نعم صلوات بوسى. قال. قال ni jedhe. من رد. من رد namni deebisee jedhe. عن عرض أخيه. Naamusa obboleessa isaa irraa namni deebise yoo si bira ta'anii nama wayii hamatan ati yoo fagootti irraa deebiste nama akkanaatii mijjetteeti. رد الله. Rabbi isa deebi رد الله والله inni deebisaa jedhe. عن وجهه النار. Fuula isaa ibiddarraa deebisaa jedhe ati obboleessa kan keerraa deebisuun bakka inni si bira hin jirretti rabbiin fuula isaa ibiddarraa deebisaa jedhe ajaa'iba. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa rabbiin fuula isaa ibiddarraa deebisaa ati obboleessa kan kee ka namni hamatu irraa deebiste beek waliin hin nyaanne foon isaa. رواه الترمذي وقال حديث حسن. أي نعم. وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه. Rabbi isarraa jaalatu. في حديثه الطويل. Hadiisa dheeraa keessatti dheeraa dabarsine beeka hadiisa jalqabarra dabarsine eessa. المشهور. Beekamaa ka ta'e. الذي تقدم. Ka dabare siin jedhe akkuma tajriida riyaadaa fi tajriidaa ka darbe siin jedhe barri darbine 2020 mo 21 ta'e dabarse 21 mo 20 21 21 bara 1443 keessa dabarsine. في باب الرجاء. Baaba kajeellaa keessatti ajaa'iba baabni kajeellaatu jalqabumaami. قال. قال ni jedhe. قام النبي. اللهم صل على محمد وسلم قام النبي ergamaan rabbii ni dhaabate. يصلي. Salaatuudha nu salaachisu haala ta'een salaatuuf. فقال. فقال ni jedhe. أين مالك بن الدخشم؟ Rasuulli amma beektaan nama amma laalee ebalu akkam ta'anii ka to'atan kan argite nama garii yoo as keessaa illee gaafatanii garii ammoo laalanii ebalu akkam أين مالك ibnu Dukshum jedheen amma ollaa wayii dhaqee rasuulli nama marrigan dhufee. Maalik ibnu Dukshumii kun dhabame. Abbo, Maalik ibnu Dukshumii Rasuulli ollaa kan dhufe, namni hundi walitti qabame. Eessa dhaqe Maalik ibnu Dukshum jedhee. فقال رجل، Gurbaan tokko ni jedhe, warra isaanii achuma keessa jiranii beektanii, nama ofiitti beektanii waan. ذلك منافق. Sun munaafiqaa mee Rasuulallah jedhee. Laa, Rasuulli gaafate, nama waa itti beekuu gaafataa mee Rasuulli sila. Maalik ibnu Dukshumi akkam ta'e jennaan, yaa Rasuulallah, gurbaan munaafiqaa mee jedhe. Akkuma isin ollaa tokko warra waliin galtan, nama ofii kana namni mee nama ofii dura nama hamata malee, namni biraa bee guddoo walitti dhiyaatee nama akkamiitii hin beekne, zaahira guddoo nama hamatuu mee argitanii mee. Warra saahiboo kan ollaa keetii fira keetii si hamata. Sun munaafiqaa mee yaa Rasuulallah jedhe. لا يحب الله ورسوله ولا ورسوله. Rabbiin Rasuulaan jaalatuu jedhe. فقال النبي، اللهم صل على محمد وسلم. فقال النبي، ergamaan Rabbii ni jedheeni. لا تقل ذلك. Laal, لا تقل ذلك, akkas hin jedhin jedheen. Maalik ibnu Dukshumii kan akkas hin jedhin hin jedheen. ألا تراه قد قال؟ Sa isa kana argitu قد قال, dhugaani jedhee. Akkamitti munaafiqa Rabbiin Rasuulan jaalatu Rasuul irraa deebisaa rabee gurbaasa irraa. Kan Rasuulli irraa deebise milkaa'eeyyuu beeka. Ati zaahiraan nama laaltee nama akkanaa jechuun qatar isaana. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله jechuu isaa argitu, akkami munaafiqa Rabbiin Rasuulan jaalatu. Akkami akkas jetta jedhee irraa deebisuu hin deebine Rasuulli. يريد بذلك وجه الله. لا إله إلا الله saniin kan fedhu jedhe fuula Rabbii. Ati fuula Rabbiitiin feetee لا إله إلا الله dhugaan jette jennaan, ibidda keessatti hin waartu. Yoo dhugaa taate لا إله إلا الله. Ka fuula Rabbii barbaadu ka jedhu hin taane jedhee irraa dhoogge Rasuulli. وإن الله وإن الله, Allahaani قد حرم على النار. Rabbiin haraam godheeraa jedhe ibidda irratti. لا إله إلا الله dhugaan ee chaansii warra لا إله إلا الله qabu. Rabbii haraama godhee jedhe nama لا إله إلا الله qabu jedhe Rasuulli. Nama لا إله إلا الله jedhe. من قال Nama jedhe لا إله إلا الله. Haqaan gabbaramaan hin jiru Allaha malee nama jedhe, Rabbiin ibidda irratti haraam godhe jedhe. يبتغي بذلك وجه الله. Kasaniin fuula Rabbii barbaadu. Dubbiin tun dubbii jabduu beek. Rabbi nu laaffisee لا إله إلا الله qabannaa. Dhuga'aan ta keessaa burqite beek. نعم. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعتبان. وعتبان jedhe. بكسر العين. Ayniin kasra qaraane. على المشهور. Beekamuu irratti jedhe. وحكي ضمها. Odeeffamee jedhe dammattillee, Cutbaan illee jedhame. وبعدها تاء مثناة. Ta'a qabxii lama egaa Cutbaan ta'a eegesaati ta'a qabxii lama qabdu qaraane. من فوق. Gubbaa eessaa qabdi ta'a qabxii? Ta jalaa qabdu tan yaa aliifa barataa irraa beeka. ثم باء موحدة. Baa qabxii takka qabdu. والدخشم. Dukshum ka jenne Dukshum. بضم الدال. Daaliin damma qaraane. وإسكان الخاء. Kaan ammoo Dukshum sukunaa kaa sukuna qaraane. وضم الشين. Dukshum jenne, Dukshumu jenne, shiiniin damma qaraane. المعجمتين. Ta qabxii lama qabdu, ta qabxii qabdu jechuu. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه في حديثه. Hadiisa isaa keessatti, hadiisa Kaabii illee hin beektaniimi. الطويل. Hadiisa dheeraa san Kaabiin eessa qaraane? Hadiisa fuulaa kam qaraan jalqabaami, waan dur yaadadhaa jedhaara, kitaaba buusaa irraa waan dur dabarsitan isin keessa haa yaa'u, hadiisa dheeraa siin jedhe. في قصة توبته. Qissaa toobaa Rabbi toobaatti deebi keessatti kan Maaliki, hadiisa Maaliki hin beektaniimi, Kaabinu Maalik, ay waan ajaa'ibaati, hadiisa dheeraa san keessatti. وقد سبق. وقد سبق, dhugaa darbe siin jedhe jedheeni, adda darbee fidaara jechuudha, riyaanillee bifa jijjiirate jechuu. في باب التوبة. Fi baaba gama Rabbiin toobaa keessa jechuudha, achi keessa dabre siin jedhe, taansitu laallata yoo warri hin dhaqqaban mee warri jalqaba, namni jalqaba Riyaada waliin eegalle mee harka baasa, mee raise your hand, warri jalqaba, mee warri jalqaba waliin eegalle khutbaa irra asirratti mee ol baasa, ol baasa mee. Kitaabu jalqabaa khutbaa waliin qaran 1 2 3 abbaa anas wadaa guyyaa kan muraasa taree nama sadi jalla hin dhaqqabne, hin dhaqqabne khutbaa, hin dhaqqabne khutbaa. Warri dhaqqabne nama sadi jalla. Badhaasaaf daraaraan ajaa'iba. Nama sadi wani niya kuwwan rabbi rabbi ada ilmaan illee dhale atuma sun ergaa inshallah asuma jira. Yoo rabbiin ruhii nu dheeresse. Faayiseeli eegalteet khutbaa eegal. Rabbi si haa araaru. Akkasii xixiqqoo gaafsan fa booda aadaa waan dhuftaa beekete aadaa inni dhaqqab aadaa kana kun sintan warri girdoo warri gaafsa eegaltan jirtanii hin jirtanii. Abbo Rabbi rahmata isin haa godhu. Naam, haaya. قال قال النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. وهو جالس في القوم. وهو جالس haala inni orma keessa taa'een. بتبوك. Gaaf duula Tabuukii kaan hadiisa dheeraa san. ما فعل كعب بن مالك. Laal, achuma keessaa gaaf san ummanni yaa'ee galmeenuu qabee hin danda'u. Heddumminna irraa galmee, heddumminna irraa galmeeyyuu galmeessanii hin danda'an. Yoo waayiin bu'ee ebaluu hafe jedhan malee namallee hin beekan. Ummatuma kana keessaa laalee, ما فعل كعب بن مالك؟ Kaab ibnu Maalik maal ta'e? Nama jajjaba beektanii jumaan barbaadan. Kaab ibnu Maalik ummata galmee qabuu hin dandeenye heddumirraa warri Madiinaa hafne. Kaab ibnu Maalik maal ta'e jedhee namoota gaafa. Yoo akkanan laala Tabuukin dhiyaatanii ummanni xiqqaa miti beeku. Ummata akka hafne munaafiqaa fi warra dhibamaa malee takka galmeenuu galmeessee hin danda'u. Haya. فقال رجل من بني سلمة. Gurbaan gosa isaa irraa ni jedhan mallee. Laal, gosuma tan ta'e tama aanama kan kee kana ka walitti dadhaban. Amma in jedhe akkuma kuni munaafiqitticha jedhee kunam. Kaab Maalik gurbaa warra Salimaa warra gosa isaan aanaa isaanii jedhee. يا رسول الله. Ollaami wal beekanii lammi beektanii. Lammii tiyya jennee kakkana waliin bu'an tun beektaa, lammiin garaa jedhan qish. Gurbaan ni jedhe, yaa Rasuulallah jedhee. حبسه برداه. Abbo dheengadda hamsoola haarawaa takka bitate utuma akkana lallaal. Mee gaaf ijoolleen xixiqqoo yoo waan haarawaa bittu martee fakkaattiimi halkan fa gaafa magaalaa bitanii galanii gaafa waan haaraa. Abbo hamsoolaa takka bitee utuma si lallaalu sa'aatii irraa kutte jedheen. والنظر في عطفيه. Laal moggaasii laal, ati nu gaafa uffata bareeda bitatte xiqqoo inuma laaltaami. Qamisa bareedaa yoo bitatte, surri kofoo bareedaa yoo utuma inni hamsoolaa san moggaasaa akkana laalu sa'aatiin jalaa kute jedhe. Laal mee hamsoolaa. فقال له معاذ بن جبل. Amma Mu'aaz ibnu Jabal achi jira. فقال Mu'aaz ibnu Jabal ni jedhe. رضي الله عنه. Rabbi sarraa haa jaalatu. بئس ما قلت. Laal kun بئس ما قلت, fokkate wanni ati jette jedheen. Mee nama tokko nama ati irraa beektu yoo si bira hamatan. بئس ما قلت, wanni ati jette kun fokkatee jedhe. Attam hamsoolaa bareedumina isaa afrii takka bitateera. Utuma si lallaalu jihaanni irraa kute jette jedheen. والله يا رسول الله. والله يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii jee kakatee. ما علمنا عليه. Nuti isa irra waa hin beennuu jedheen. Akka inni amma hamsoolaa laalu waan bareeda bitate hamsoolaa afrii san lallaalu qofe jan kana isa irraa waan beennu jedheen. إلا خيرا. Nama kana khayrii malee waa irraa hin beennuu jedhe. Kun irraa deebise jechuudha. فسكت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuulli ni jal'ise. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. عطفاه. عطفاه jechuun moggaatan. جنباه. Cinaa isaa akkana lallaalu jedhe, hamsoolaa bitate buburree wayii mala. وهو إشارة. Akeekiidhaa jedhe. إلى إعجابه بنفسه. Uf ajaa'ibu, waan babbareedaa uffadheera. Namni gadi beektaa uffata uffate bobbokokaa deemaami. Lubbuu fi ajaa'ibuuf hafee jechuu jedhe. Laalli waan babbareedaa kana laale. وبالله التوفيق. Maqaa qunnamuu ganama keessa kaa'u.